Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Baabni shanaffaadhaatii jaa. Odeessuu keessa kaamaadha jechuudha. Ba'dil mutaakhiriina garii warra boodaa kun jechuudha. Warreen zamana boodaa keessa jiran kun madhaba salafaa kana, madhaba warra dabree kana, akkaataa isaa kana odeessuu isaanii, akkaataa mazhaba warra salafaa kana jee warri mutaakhiraa odeessuu kana keessa kaamaadha yaa. Garii warra booda'aanee zamanaan booda'aanee jiruu kun ni jee, madhabni salafaa kun waa'ee sifaa keessatti nassiiwwan tana dabarsuudha, nassii dabarsuudha, akkanumatti oofanii dabarsuudha. Akkaatuma isiin itti dhufte kanarratti, wooma isiin ittiin dhufte kanarratti nassii dabarsuudha jeet akkanatti dubbate warri boodaa kun jechuudha. Yaaduudhaa wajjiin laal. Zaahirri lafzii sanii, zaahirri gartee hiikkaa lafziin waa'ee sifaa keessa dhuftee tuni itti fedhamaadhaa miti. Garuu nassii waa'ee sifaa keessa dhufte akkuma isiin dhufte kanatti dabarsina. Zaahira isii itti hin feenu, hiikkaa biraa qabdi jedhanii awwaluu barbaade. Laal, ammaa asitti gaa waan dabarsinees ni yaadattan. Ta dabarsinees mazhaba salafaatiitu aslami, mazhabni khalafaa ammoo aalamii fi ahkamii jedhanii miree jirri. Garii warra mutaakhirtoota ammaas akkiyyuu mazhabni salaftoota waa'ee nafsii sifaa Rabbi dubbachuu keessa dhufte keessatti imraarul lafzi jedhan. Lafzuma tana akkanumatti dabarsuudhatti amananii. Fakkeenyaaf, Rabbiin harka qabaa jee dubbata. Bal yadaahu mabsuuxataani jedha. Harki lamaan Rabbii bal'ifamtuudha gaafa jiru. Lafzii tana Rabbumaa dubbate, akkuma dhuftetti itti amannaa siin jedha. Mazhabni amma garii mutaakhirtootaa kun. Haa ta'u garuu harka kanatti ka fadhamu zaahira ka amma yadii kanarraa maaltti fadhama? Harkuma haqiiqaatti itti fadhamaa mire. Harki haqiiqaadhaa san ka Rabbiin malu jennaa mire manatti. Harki haqiiqaa san itti hin fadhamuu jedhan isaan. Maaltu itti fadhama ree? Ni awwalan gaa, akkuma kaan isanitti deema. Quwwaa fayya jechuu jijjiiran jechuudha. Maanaa muraada itti hin fadhamu. Akkas je'eeti yaada gariit akkana yaada. Lafzii immoo ta Rabbiiti. Waa'ee sifaa Rabbii waan inni dubbate dhugaadha. Lafzii kanarraa zaahira itti hin feenu. Wayabqaa wajhu rabbika dhul jalaal wal ikraam. Fuulli Rabbii keetii ni hafa jedha. Fuula kanarraa fuula zaahiraa itti hin feenu jenna. Maal malee waan biraatitti garagalchina. Rahmata faa jennaan jennee akkasitti dubbii garagalchan. Salafni akkanaa jee dubbata gaa. Jechi kun alaa ixlaaqihi gallakkifnee akkanumatti gaa ixlaaqa gallakkifnee laaluu keessatti laalchaa keessi jira, dubbiin tun laalama qabdi jechuudha. Fa'inna lafza zaahiru. Lafziin zaahira jennu kun gaa anna zaahiraa jeemichitti lafziin zaahira jedhamu kun mujmala jechuun waan mufassala adda babaafamaa osoo hin ta'in waan bakka tokko walitti qabamee dubbatamu tokko. Yahtaaju ni haajama, gara addaan baasanii takka takkaan adda qoqqoodanii ilaaluutti itti haajama. Yoo zaahiratti hin feenuu jechuu kanatti zaahira kan akka fadhamu ta'e, maa yadharu min annusuusi, waan nassi irraa mul'atu kana yoo zaahira kan akka fadhamu taate, sifoowwan irraa sifti sanuu ta Allahaan maltu san gaa yoo katti fadhamu taate, tashbiihaan maletti gaa sifaa Rabbiin ni qaba, tanuma Rabbiin maltu takka namaan fakkaattuu. Ta namaaf fakkaatti jechuu dhiifne, ta makhluuqaaf fakkeessuun malatti kaa zaahira ta Rabbiin malatu san yoo katti fadhamu taate, haadhaa muraadun qax'aan, kun jala murree kaa lafzii kana fadhamu isuma kana, ka biraa hin jiru, itti fadhamaan kanaa achi ka biraa hin jiru, yaa ta Allahaan malte jechuudha. Taliiqu billaahi min ghayri tashbiihi kana laa zaahira lafzii itti feena yoo kan jennu ta'e, imma lafzii nassi sifaatirraa wanni nuti barbaannu zaahira kana jenne. Zaahirri sanilleen ka Rabbiin malu jenne. Tashbiiha kan hin qabne jenne. Gaafa dubbiin akkas taate hore dubbiin kuni sirruma. Kun kanaa achi wanni itti fadhamu hin jiru jechuudha lafzii san. Akka Rabbiin malu san santu itti fadhama malee akka makhluuqatti hin fakkaanne san. Egaa laysa kamislihi shay'un was-sami'ul basiir waan jeef. Kuni qaxan jala murree zaahirri kanuma. Waman qaala, namni jedhe immoo itti fedhamaadhaa miti lafzii kanas, zaahirri fedhamaa miti ka jee, eegaa lafzii zaahiraa fedhama jechumarraahu ta Rabbiin maltu deebinaan kana achi wanni fedhamu hin jiruudha mire. Namni immoo lafzii kanarraa zaahirri fedhamaa miti, hiikkaa biraaf jalaa qabdi jee kaa jallisee oofe san, fahuwa daallun, jallataa namaa jedhama. Yoo waan kana yaade laa lubbuu isaa keessatti jee duuba kijibaadha namtichi maas takkaa dogoggoraadha. Ilas yoo salaftoota akkana jee salafatti hirkisees dogoggoreet jee malee salafni akkana hin jenne. Yoo gartee gaa ifuma biraa kaasee itiqaada godhatee waan kana jee hore namtichi daalli baalla mudilli jechuun isa kana akkana beeki jedha. Amma tafsiila goone bal'aa lafzi zaahira kanaatti fadhama. Zaahirritti hin fadhamu jenna. Zaahiraatti fadhamaarraa yoo ka Rabbiin malu san ka tashbiiha hin qabne san ta'e kanaa achi wanni biraa itti fadhamuu hin danda'u dhuguma. Yoo zaahira kanaa miti lakkii zaahira ala waan jiru itti fadhame hiikkaa kana salaftoonni hin beekne nuut asi fassare yadiin quwwaadha yoo ka jennu ta'e hore namtichi fi kana yaadu daalla mudilliidha. Salafa akkana jee ka jiru hore kijibee dogoggoree irra kaa'e hin jiru wanni biraa. Zaahira yoo fadhame Wanni dhugumatti mul'atu libaadinnaasi garii namaatiif wanni mul'atu kun min anna zaahirahaa zaahirri lafziidhaa kun Allah kana fakkeessuudhaan uumaa isaatitti Rabbi fakkeessuudha jedhama jee kan akka yaade qaxaan kun jala murree itti fadhamaadhaa miti lafzitti. Zaahirri lafzii kanaa Allahuma kanaa makhluuqa fakkeessuudha kana amma Rabbiin harka qaba harki isaa kanuma akka namaa kana zaahirri kana jee yoo dubbii kana akka oofu taate kun itti fedhamaa miti ka zaahiruma jechuu sanuu ka Rabbiin malu baanna malee waleessa hin taane wanni zaahira nusuusi zaahira nafsi san hin taane wanti kun ka tashbiih keessaa qabu kun ka zaahira nafsi ta'uu hin danda'u zaahirri nafsi ka Rabbiin malu ka tashbiih hin qabne sani malee haya. Li'anna mushaabahatallahi Allahan fakkaachuun khalqii isaatitti Allah kana fakkeeysanii gaa Rabbiin khalqii isaa gad deebi'ee fakkaachuun amrun mustahiilun amrii aqliin namaan fudhannee jedha. Hin mijjatu an yakuuna tahuun zaahirri Qur'aanaa fi hadiisaa amrii mustahiil san ta'ee argamuu hin danda'u. Eegaa makhluuqni khaalaqni makhluuqa fakkaatuun mustahiili waa ee gayra maaquul jechuu waan aqliin namaan fudhanne hin sawwarannee mire. Duuba Rabbiin gaa Quraanaan gaafaa waa'ee nafsi sifaa dubbatu waan mustahil takka nutti hin dubbatu haa wama ta'uu nutti dubbata jechuudha. Waa'ee iyyaa waa'ee harka Rabbii hoggaa dubbatu waan mustahil osoo hin ta'in waan sirrii nutti dubbachaa jira. Namni yaade anna haazaa kuni huwa zaahiruhaa isa kanaatu zaahira lafziiti Allah makhluuqa fakkeessuu kanaa zaahira lafziiti jee ka yaade. Anna haadha Allah makhluuqa fakkeessu kana jechuun yakuna zaahira kitaabi sunnaa san baana koowni san ilaa yakunaa sanitti deebi'aa jira. Yubayyana lahu isaaf bayyanfama namticha kana. Anna dhannahu zanniin ati yaadde herreggiin kee kun dogoggoraa jedhanii itti himan. Zaahiraha zaahirri lafzii immoo sariihaha inumaa sariihni Dubbiin dirree baatee aayata kanarraa namaa mul'attu isbaatu sifaatin sifa sabachiisuudha. Taliiqu billaah ka Allahaaf maltu takka wataqtassu bii sifa Allaha khassasamtu takka Rabbiif sabachiisuudha wanni lafzii kanarraa namaa galu. Dubbii adda baafnee laaluu kanaani nuti taana qad a'xayna ka kannine taana nusuusa nassiiwwan tanaaf haqa isiidhaa ka kannine taanee jirra hoggaas. Hiikkaa fi maanattillee ka kannineef taanee jirra. Wallaahu a'lam. Nuti kana jennee gaa fassarra dubbii Rabbumaatu beekaaya. Waa laaluu yoo feetanis booda booda deebi. Baabni ja'affaadha. Haqqi bil baaxili. Haqaa fi baaxila waliin laaquu. Haqa kana baaxila laaquu min ba'dil mutaakhiriina. Garii warra mutaakhirtootaatirraa haqaa fi baaxila waliin laaqanii mul'isuu kana faan mul'ata mee kana dubbanna gaa kunoo akkami haqaa fi baaxila ol keessa oofuu warri garii mutaakhirtootaa kun. Waliin laaquu jechuudha. Garii warra boodaa kun ni jedhan innahu shaanii haal Garaagarummaan takka hin jirtu jidduu mazhaba warra dabree saniitii fi mazhaba warra gartee awwaluu kana ka gartee ta'wiila jechuun gaa nassii dhufte san hiikama gartee biraa tokko itti kennuudhaa mira dabarsinee jirra. Mazhabni warra mu'awwiltootaatii fi nusuus sifaati. Nassii sifaa kana keessatti mazhabni warra salafaatii fi warra mu'awwiltootaa tokkumaa garaagarummaan qabu. Ee garii warra mutaakhirtoota akkana jedha. Fa'innal kulla. Cuftummaa warra salafaa fi mu'awwiltootaa kunis waliif galanii jedhanii bara. Aayatoowwanii fi hadiisowwan hin qajeelchitu alaa sifaatillaahi. Sifa Allaahati irratti nama hin qajeelchitu jechuu irratti walii galanii jeedha kanatti oofa garii warra mutaakhirtootaa. Garuu akkana haa jennu, muta'awwiltoonni kun maslaata maslahaa ni yaadan, isaan maslahaa yaadan. Ayata kana gaa fassaranii hiikkaa isaa jallisanii oofuu kana keessatti maslahaa yaadanii waan kana je'anii siin je'a, gariin akkana je'a gaa. Ilayhi. Ee li shiddatil haajati ilayhi jechuudha. Haajaan itti jabaatuudhaaf jecha laa. Itti gaa waan kana namni waan adda hin baaneef takka kaawee beeka. Kanaaf akka namni gaa waan kana hubatuuf isaanii adda baasuuf jecha itti haajaan namaa waan jabaatteef jecha laa. Ee fassaranii muxawwiltoonni kun waan kana hiikanii haajaan namaatti jabaatuudhaaf jecha, namni haalaan itti haajamuuf jecha. Wa'ayyanul muraada, maqaa dhawan innumaa al muraada, waan lafzii sanarraa fedhamu tokko namaaf dirree baasanii maqaa dhawanii waan namni itti haajameef jecha ja'a warri muxawwiltootaa. Kanaaf akkana godhe malee salafaaf isaanillee tokkumaa siin je'e garii warra muxawwiltootaa dhufe. Salaftoonni immoo faamsakuu if qaban anitti taayuuni lafzii sangaa hiikkaa ayyananii fi maqaa dhawanii dubbachuu sanirraa isaan if qaban jawaazi baqqa'uudhaaf jecha laa. Muraanni tahuun ni baqqaa waan jedhanii yaadaniif jecha gayrii waan isaan gaamma warri mutawwiltoota itti fassareessan yookaanuu gayrii waan lafzii kanarratti gaa irraa muraada kanarraa zaahira kanarraa laalamu san nuti kana jennaani ta tana malee jirtulleen itti fedhamuun ni malaa jedhanii waan yaadaniif jecha hin dubbannu hojii jedhanii irraa if qabanii jedha. Akkana jeeti salafaa fi mutawwiltoota tokko garaagarummaan hin jiruu jee gariin amma. Dubbiin gaa sirrii miti bar intaa. Jechi isaa asidhuma. Jechi gartee warra garii mutaakhirtoota. Wahaada. Kuni gaa dubbiin isaan tokko jedhanii ilaaluun kuni kadhibun sariihun, kijiba dirree bahaadha. Kijiba dirree bahee mul'ata. Salaftoota irratti kijibuudha. Kijiba dirree bahee jee duuba. Hin taane tokko isaan kanarraa nam tokkollee anu. Nafa kadhabamsi dalaalata nusuusi. Qajeelchinsa nafsiidha kana. Sifa Allahaati irratti, sifti sanuu ta Allahaan maltu, sifa Rabbiin maltu irratti lafziin qajeelchuu namni morme, namni hin kaare tokko hin jiru jee warra dabre san keessa. Bal kalaamuhum, inumaa kalaamni jara sanii nama qajeelcha alaa taqriiri jinsi sifaati fil jumlati, alaa taqriiri sabachiisuu irratti jinsi sifaati, gosoowwan sifaa kana fil jumlati, walumaa galatti waa'ee sifaa kan Qur'aana keessatti dubbatame Rabbiif sabachiisuu irratti akkuma Rabbiin malu san irratti ummanni numaatu kalaamni isaanii kanarra nama qajeelchaa. Wal inkaaru mormuu irratti jechuun wal inkaari mormuu irratti, wal inkaari jenna mormuu irratti alaaman nafaa nama gartee nafsii sifaa kana gaa maanaa isiit irratti hin qajeelchituu jee dubbatu kanarratti dubbii mormuu irratti kalaamni isaanii nama qajeelcha warri dabre san, warri salafaa kun jechuudha. Wal inkaari jenna. Alaa taqriiri jinsi sifaatii fi wal inkaari irratti jechuudha. Achirratti xaxafamu jira. Achirratti xaxafamaa jira wal inkaari alaa taqriiri jennee micitti kibda maraa sanirra geessina, wal inkaari jennaan jechuudha. Ruffaa san hin ta'u. Alaa mannafaa nama ishee dhabamsiise irratti mormuu irratti argama jirri. Aw shabbaha Allah, takkaa nama fakkeesse irratti, Allah bi khalqii, uumaa isaa akka fakkeesse kana mormuu irratti argaman jarattiin kun jee duuba. Akka jecha Nu'aymi ilma Hammaasan faa al-Khuzaa'iyyi ka Khuzaa'itti hirkifamaa ta'e san jee duuba. Sheekha Bukhaariidhaa san jee duuba. Akkana jee inni ilaala amma. Man shabbaallaa, namni Allah fakkeesse bi khalqi, uumaa isaatittiin kafree huje. Waman jahada, namni inkaare morme waan Rabbiin qara eegattaay waan Allah lubbuu isaa kanatti wasafe kana namni morme kafree jiraaya. Hin taane maa wasafa Allahu bii nafsahu, waan Allahan itti lubbuu isaa if wasafe kana keessattii fi waan ergamaan isaa Rabbii wasafee nu hime keessatti tashbiihummaan hin jirtu. Eegaa wanni tashbiih isatti oofan hin jiru. Wasafee hata Rabbiin hime tashbiihummaan qabdu. Ee makhluuqni khaaliqa fakkaachuun keessa hin jirtu. Ta khaaliqni ifin dubbate keessatti hora hin jirtu. Akkasitti deemi. Fat. Afata sana achi kaa'e. Intaa jechi isaa asit dhume. Kalaamni isaanii kana keessatti hedduudha inuma. Wamimmaa yadullu waan nama qajeelchurraa alaa isbaati salafi sabachiisuu warra dabree kanarratti sifoowwan kana sabachiisuu irratti waan nama qajeelchurraa waan nahum isaa warri dabre kun leeysu hin taane alaa wifaaqi wal gaxxaminsa irratti hin taane muta'awwiliina warreen gartee nassi awwalu kanaa wajjin wal gaxxaminsa irratti hin taane jechuurra waan nama qajeelchuun mul'ata. Ulaa'ikal muta'awwilata warreen muta'awwiltoota nassi awwalan sani ni taane numaatu lissalafi Baalaa gaaraa salaftootaa taanee ija baalaa gaaraa xalaata salaftootaa ta'e jirre. Ni taane numaatu isaan kana ka darbatan ta'an jechu salafuma kanaahu. Bittasbiihi tashbiihaan jechu tashbiihaan tajsiimaan tashbiih jechuun makluuqatti Rabbiin ni fakkaataa salafni ji'e jenii kanalla. Wattajsiimi Rabbiin jismiidha qabaa jedhaniit akkana dubbatan jedhanii salafa darbatanii jirri arrabaan. Sabachiisuu salaftootaatiif jecha sifoowwan hundaa'u sabachiisuu isaaniitiif jecha egaa jarri mujassimaadha jarri maal jedhaniin mushabbihaadha jedhanii kana jara arrabsanii egaa. Osoo salafni warri dabre san taane isaan saniin warra mutawwilaatiin kan wal gaxxamu silaa taane alaa sifaatillaahi Nassiin sifa Rabbiiti irratti hin qajeelchitu jechuu irra silaa jara kanaan wal qunnamanii wal gaxxamanii jechuun lam yaj'aluuhum silaa warri muta'awwiltootaa warra salaftootaa san kaa warra dabre san isaan hin godhan laa baalaa gaaraa isaan hin godhan silaa wayarmuum silaa isaan hin darbatan ka mushabbihummaadhaa fi mujassimaadha jarri kun jechuudhaan silaa isaan hin darbatan Rabbiin jismi qaba Rabbiin maarree qaba jechuun silaa akkanatti hin darbatan. Kanaaf dubbiin zaahiraa isa kana akka malaalle dubbiin zaahiraa kana kunoola. Faarumta Allahaati dubbiin takkasiiti faarumta Rabbiiti dubbii kana laalii jedha.